irra jiranii jechuudha. Online irraa badee jennaan miiseejjiin tiktokii seenuu na dhoogge. Amshirsitti dhagayamini qabe wallaahi liqii isaatiif osoo inni isii asin fidatin fuudhii maalii komentiin xafu na godhe. Wallaahi guyyaa afur online irraa badee jennaan bilbilanii silkii ka miiseenjarii qabu miiseenjariin funna ta'e tiktokiin funna ta'e sitti dhagayamini haa fuudhuu dhiisii maal haa ta'uu dhiisii isii an kana maal godhee dabarfadhee bira lufe. Ammas akkuma asliin jedhe wanni cadhisaa jiruuf way haada cituu ga'e natti maxxansan ta'a. Way yookaa maqaa kennaafuu dhaltuun isarra wal fixxe ta'a. Anis akkuma isiniin jedhe wallaahi fuulduree rabbii haa dhaban. Fuulduree rabbii tapharuutiin naa calamisii haa dhaban. Amzaan abbaa ilmootiyyaa ta'e ashitti osoo fuudhe isaaf taateeti ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Gin ammoo jechuudha fidanii sharrii natti xaxa. Amtanan na dhukkubsaa jira malee tabirooti miti. Ammallee arsoomaa fi oromummaadhaaf islaamummaa gidduun ta'e jirtu tuyyuu afaan kiyya na sakaala. In gaafadha jettee miti gaafadhu wallaahi billaa jettee kakattee wallaahi billaa jettee kakattee san isuma san bichaa naaf haa himtu. Ani isinirra taree waan dubbadhu hin qabu ammallee. Ila argitanii jabaa fedhellee ta'e jabaan namaan jabaadha malee lafa jabaadhaa miti. Naa gaafadha ammallee taana. Galti yoo isin galti ashitti ajjala jirta amma idillee ol darbe ana baatee galti si galcha online irratti jette jedhani ashitti ajjala jirta tisheer gora ashitti tisheer gora itti dawwale asliin si barbaada yaani maal gootan kottu dhufe jidduu garaacharaalee addaan fidhee warra ashittitti suuraa galabbaxaa jirullee irraa dhoggina ashitti waraana sitti baname akka karaa nagaatiin sirraa deemuu barbaade dafi ilillee ol darbe jala jira. Hundi keessan ashitti sheer gora warri lakkoofsi qabdan itti dawwala. Saadaan bira jirti. Baay'ee kootu jarii maal goota qiyaamaa buuftee saadamiin bira saadam viidiyoo si waraabbataa jira yoo naachi. Ashitti kootu jiraani. Laayivii fa'aa osoo qalbii qabaattee seentee feestii gaafadha. Ashittiin dubbiin akka gabaabadee barbaade dafii kottu yaadi walla. Ana wayyaaf ijoollee kana. Ana wayyaaf haadha faadhati ashittiin kan biraa dalga qaqqaban. Dubbii kabaabtuu qabee qoona miidiyaa kanarra. Abdiin kunooti. As jala jira abdiin. Ashitti as jala jirta. Ashitti itti dawwalaa fi bakka isin jirtu nan silkii isii qabda. Dhiisi xiqqoo hin garafnaa jedhaa jirti kun afar solfa waraanni goorilla. Hamza. Amma dubbii kana yoo qalbii qabaate Hamzaan dafee itti dawwalii fidi ashitti. Hamzaa jiree daddafee fuudhaa qabe. Waraanni yoo baname rakkoo. Hamza. Lubbuu kiyya fi jaalladhaa fi olla qabe fuudha qabe. Mee ashitti na jirti ilillee ol darbe ashitti. Hin jirta ashitti. Ayyoon ta'an argameedha hin jirtu. Hin jirtu. Itti dawwala warra silkii isii qabda. Ashitti itti dawwala hin jirti. Haadha faatee bakka ashittiin as jala jirti. Si gaafadha amma gas si galche. Ishii narra dhiisi. Inni ashittiin baxaam nama waddatu wallaahi. Faamilli isaanii guutuun na jaalata. Ishii lubbu. Gaafadhaanis akkuma gaafatan barbaada. Hamzaa miti maal sodaadha Hamzaa namummaa isaa isa kabajja malee.